Kansaanii jedha mata dureen walaloo koo kan jalqaba irratti argamu. Walaloo kana yeroon isinii qopheessu ani komeediyaan Guzeeks Bohaarsaati. Sagalee qindeessuudhaan akkasumas idiitii gochuudhaan kan wajjin jiru immoo Ukaash Ahmad yookaan Okosh Istuudiyooti. Dhaggeeffannaa gaarii isinii baatu. Kansaanii akka bara darbee akka bara kaanii kansaanii keenya immoo kan qaanii. Kansaanii attuun qeesiin fidus sheekii keenya abbaan dhugaa maraatuudhaaf beeki. Dhiisuu wayyaa waa'ee warra kaabaa waa'ee warra dhaabaa kan ture dabareen dhiigan waraabaa warra olof harkisu mataan gaggabaabaa. Warra cubbuun dhugaa cubbamaanis nagaa warra nagaan cubbuu nutu wal godhe bagaa. Qabaanis eeyyee qabna nutis eeyyee qabna mirga dhuunfaa warra gowwaaf gadheetu imimmaansaa cuunfaa. Beeki waan dheengaddaa wanta kalee taate taphattoota dhugaaf abbaa waancaa nyaate akka dhugaaf dhiigee dafqa isaa lolaasee anumaa wajjinuu eenyu akka sirbee sireerra wal baase. Qeesotaaf sheekota paasterii waaqeffataa kan qaawwicha beeku ciisee dhaggeeffataa hayyuun jara doofaa taa'ee barreeffataa eenyutu eenyuuf yaadee moo eenyuun barbaadee si galateeffataa. Yaa konkolaachisaa ati hin madooftu du'a kootu seenaa keef ana sodaachisaa. Ilaa silaa dubbannaan kan wayyu waa'ee qaroof hayyuu dursa of hubattaa qaawwa kee cufattaa. Yoo qaawwi kee didee sumatti of shide of tasgabbeessitaa keen of jabeessitaa jennee turre silaa keenya ormaa filaa walitti biqilaa. Anaafis naagame numan hiraarame jireenyaan wal jibbeen du'atti haraarame. Naaf ta'innaa laataa abbaan wal qixxeessaa baqata dabeessaa gaaddisa gameessaa. Ani addaan wallaalus kan beekutti baree jabaan eegee leencaa jibbaam adda saree. Kan itti aanu immoo kayi guyyaa arii jedha. Kayi guyyaa arii. Ka'een falaasfotaa wajjin falaasomaa kan galeef yoo galee didaa didus homaa. Gurgaarii kan qabdu ati inni dhageessu kayi guyyaa arii bilaa shangateessu. Faana ishee dhayiitii fiiksisii argansi guyyaan sin dabarsin arii dabarsi. Hin dhaabbatin qarre qeerroo dargaggeessaa bakka irra dhaabbattu gaafa dulloomtu teessaa. Beekaan sammuuf humnaan guyyoota ari'aa taa'ees osoo ari'uu ciisees osoo ari'uu dhiyeessa bari'aa. Atis hin taa'inii kayi guyyaa arii dammaqii dafiiti. Yoo ofitti diboofte guyyaanuu guyyaa ishee oliif gadsi ariiti. Kan itti aanu immoo balbala sana cufi jedha. Balbala sana cufi milkii naaf fidi jettee dhamaatee daandii baaftee kaayyoof galma jaaruudhaaf joortee dafqa lolaaftee. Daandii filatte sanaan osoo eegdoonnee guutuu milkiin si duddus dhuftee balbala kee rukutu karaa biraatiin arguuf balbala sana cufi balbala biraa baasuuf wallaansoo keetti fufi jedha. Galatoomaa kan itti aanu immoo walaloo wadalli harree tokko ofii isaatiif gaabbiidhaan jireenya isaatiif walaleesse tokko toora feesbuuk irraa kan argadhe. Abbaa gaangee naan jedhu. Abbaa gaangee naan jedhu ilmoon kiyya bukkuuruu qorannatti fe'anii xaafiis anaan gurguruu. Daakuu manatti galcheen kanan siphadhu daaraa abbaa gaangee ta'uu koo yeroon yaadadhuun aaraa. Dadhabeera jedheetoo dubbadheen beeku badaa natu kabaja dhabee dugdatti baatee madaa. Hamma yoomii garboomeen ormaaf dugdatti baadhaa alagaaf callaa galchee maaliifan girdii nyaadhaa. Baraan rakkina faarsee maa fayyaadhaan of goolaa. Akkuma fardaaf gaangoon lafa misirroo oolaa jedha. Galatooma.